Raayyaan ittisa biyyaa dandeettii saayibarii fi gama teekinooloojiitiin qabu guddisachaati jira jedhame. Kallattii haarooyni dippiloomaasii Itoophiyaa bu'aa argamsiisaati jira. Tiraamp sodaa Iraaniin rafee bulaa akka hin jirre amaneeti jira. Jalqaba irratti ka hordofaa turtan ijoo oduuti. Bakka jirtan maratti nageenya isin haa ga'u daawwattoota keenya miidiyaa keessan waliif TV irraa oduu saatii kana keessanii himaa jiru an Uudii Muusaati. Kallattumaan gara bal'ina oduutitti dabarra. Raayyaan ittisa biyyaa dandeettii saayibarii fi gama teekinooloojiitiin qabu guddiseeti jira jedhame. Itoophiyaan raayyaa ittisa biyyaa diinonni bakka itti dhokatanii osoo hin socho'in karoora isaanii achumatti fashaleessuu ijaarratteeti jirti. Raayyaan ittisa biyyaa Itoophiyaadhaa immoo mallattoo birmadummaa biyyaa yeroo ta'u raayyichi dandeettii gama teekinooloojiitiin qabu daran guddifachaa jiraachuun isaa ifoomeeti jira. Itoophiyaan birmadummaa fi kabaja biyyoolessa isiidhaa eeguuf teekinooloojii yeroon barbaadu hidhachuudhaan humna waraanaa ammayyaa fi cimaa ijaarratteeti jirti. Raayyaan ittisa biyyaa kun ammoo nageenya waaraa fi tasgabbii biyyaa eeguudhaan seenaa gootummaa kan qabu waggaa ta'u yeroo ammaan tana ammoo meeshaalee waraanaa ammayyaa raayyichi hidhatee fi humnoonni tarsiimo'aan ijaarrate humnoonni diinaa Itoophiyaa irratti yaada hamaa qabaachuu irra dabruudhaan tarkaanfii badii akka hin raawwanne dandeettii ittisuu fi dursee fashaleessuu sadarkaa olaanaa guddifatee jiraachuu isaa raayyichi ibsameeti jira. Raayyaan ittisa biyyaa waggoottan dhiyoo keessatti hojiiwwan haaromsaa waliigalaa taasiseen humna namaa beekumsaa fi teekinooloojiin of ammayyeessuudhaan tarkaanfiiwwan bal'aa fudhateeti jira. Fooyya'insi kun raayyaan ittisaa fedhii humnoota badii keessaa fi alaa gosa kamiyyuu fashaleessuuf dandeettiiwwan bu'uuraa hedduu akka horatu taasiseeti jira. Xiyyaaronni nama maleeyyiin ammayyaatii fi xiyyaaronni waraana sadarkaa olaanaa raayyaan ittisaa hidhatee jiru diinni haleellaa osoo hin raawwatin sochii fi qophii diinaa fagoo irratti sakatta'uudhaan odeeffannoo walitti qabuu kan dandeessisu waggaa ta'u dandeettiin kunis ammoo humnoonni badii bakka itti dhokatanirraa osoo hin sosso'in karoora isaanii achuma keessatti akka fashalsuuf raayyicha gargaareeti jira. Yeroo ammaan tanaa waraanni lafoo fi qilleensa qofa irratti kan murtaa'u miti jedhamee ka jiru waggaa ta'u raayyaan ittisa biyyaa dandeettii nageenya saayibarii isaa guddisuudhaan bu'uuraalee misoomaa ijoo biyyattiin qabdu haleellaa dijitaalaatii fi tooftaa basaastummaa diinaa irraa dammaqinaan eeguudhaatis hojjechaa jiraachuun isaa ifoometti jira. Meeshaaleen waraanaa ulfaatoo ta'an haaraan akkasumas ammoo sirnoonni misaa'ilaatii fi ittisa xiyyaaraa raayyaan ittisaa haleellaa isa irratti banamuu danda'u kamuu qilleensa keessatti dursee ofirraa ittisuu fi qabiyyeewwan tarsiimo'aa diinaa qiyaafannoo kallattii keessa galchuudhaaf ga'umsa guutuu akka qabaatu dandeessisaniiti jiru. Miseensonni raayyaa ittisa biyyaa teekinooloojiiwwan sadarkaa olaanaa kanneen sirnaan hidhachuudhaa fi ammoo itti fayyadamuun leenjiiwwan cimaa saayinsawaa fi hojii irratti hundaa'an fudhataniiti jiru. Kana maleedas haala qilleensaa fi teessuma lafaa kamiyyuu keessatti deebii saffisaa kennuudhaaf raayyaan ittisa biyyaa qophaa'aa ta'ee ijaaramee jiraachuun isaa ni yaadatama. Kallattiin haarooyni dippiloomaasii Itoophiyaa bu'aa argamsiiseeti jira. Itoophiyaan hooggansa mootummaa ida'amuu hojiilee misoomaa faayidaa biyyoolessaa ijaarsa nageenyaa walitti hidhamiinsa dinagdeetii fi galmoota misoomaa milkeessuu danda'an hojjechaati jirti. Dippiloomaasiin meeshaa ijoo hariiroo biyya tokko biyyoota birootii wajjin qabdu karaa nagaa ta'een ittiin hooggantuu fi faayidaalee biyyoolessaa isii ittiin kabachiisatu waggaa ta'u biyyoonni walitti bu'iinsa caalaa marii kophummaa caalaa ammoo tumsaaf dursa kennuudhaan faayidaa waloo kabachiisuudhaaf dippiloomaasiidha fayyadamu. Addunyaa ammayyaa keessatti dippiloomaasiin hariiroo siyaasaa qofa osoo hin taane walitti hidhamiinsa dinagdee cimsuu, investimentii fi daldala babal'isuu, dhimma nageenyaa fi tasgabbii irratti waliin hojjechuu akkasumas ammoo maqaa fi ilaalcha gaarii biyya tokkoo ijaaruu fi dhiibbaa isiin sadarkaa idil addunyaatti qabdu guddisuu keessatti gahee olaanaadha qaba. Kanaafuu dippiloomaasiin hariiroo alaa qofa osoo hin taane misoomaa fi faayidaa biyyoolessaa galmaan ga'uudhaaf
humna ijoo hoggaa ta'u haala kanaan Itoophiyaan waggoota dhiyoodhaasitti mootummaa Idi Amuutiin wayita durfamaa jirtu kana keessatti dippiloomaasii isiidhaa faayidaa biyyoolessaa kabachisiisuudhaaf akkasumas ammoo nageenya ijaaruu walitti hidhamiinsa dinagdee cimsuudhaaf galmaawwan misoomaa galmaan ga'uudhaaf jecha bal'inaan itti fayyadamaati jirti. Biyyoota ollaa wajjin hariiroo nageenyaa fi tumsaa cimsuudhaan Jibuutii, Keeniyaa, Somaaliyaa fi Suudaan kibbaa wajjin daldala, bu'uuraalee misoomaatii fi nageenya naannawaa irratti hojiiwwan bal'aan hojjetamanii kan jiran hoggaa ta'u. Hojiiwwan misoomaa akka ba'a Afrikaatti waloodhaan hojjetamaa jiran ammoo akka fakkeenyatti eeruun ni danda'ama. Biyyoota Afrikaa, Eeshiyaa fi baha jiddu galeessaa akkasumas ammoo biyyoota galoo galaana Arabiyaa keessa jiran kanneen dinagdeedhaan badhaadhanii wajjin ammoo walitti hidhamiinsa daldalaa fi investimentii babal'isuudhaan kallattiin ijoon dippiloomaasiin Itoophiyaadhaa qabatee jiru dinagdee Itoophiyaadhaatiif galtee haaraa ta'uun isaa ibsameeti jira. Itoophiyaan laga Abbayyaa irratti dabalatee qabeenya uumamaa isii karaa haqa qabeessaan fayyadamuudhaaf hojii dippiloomaasii cimsiteetti fufteeti jirti. Kana maleedhas ammoo misoomni magariisaan akka ashaaraa magariisaatii fi eegumsi naannoo kutannoo Itoophiyaan dhimmoota idil addunyaa irratti qabdu kan agarsiisan hoggaa ta'u hirmaannaan waltajjiiwwan gamtaa Afrikaatii fi gamsadee biroo irrattis taasifamu ammoo dhageeffatamummaa Itoophiyaan sadarkaa idil addunyaatti qabdu guddiseeti jira. Kun hundi ammoo kallattii haarawaa dippiloomaasii Itoophiyaan bu'uura godhattee deemaa jirtuu fi bu'aa gaarii argamsiiserraa kan madde jaameeti jira. Mariin biyyoolessaa waliigaltee waloo cimsuudhaan garaagarummaa mariin furuudhaaf carraa bal'aa uumeetti jira jaame. Yaa'iin marii biyyoolessaa Itoophiyaan geggeeffachaa jirtu waliigaltee waloo cimsuu fi biyya fooyyee qabdu ijaaruudhaaf abdii guddaan itti kennamee kan jiru yeroo ta'u riqicha seenaa ta'uu isaatis ammoo hirmaattonni marichaa ibsaniiti jiru. Yaa'iin marii biyyoolessaa Itoophiyaan geggeeffachaa jirtu gaafa adoolessa 8 bara 2018 irraa eegalee Finfinneetti geggeeffamaa kan jiru hoggaa ta'u. Marii biyyoolessaa kanarrattis ammoo bakka bu'oonni uummataa 4,000 ta'an dhimmoota ijoo biyyoolessaa 8 irratti waliigaltee waloo uumuuf marii gadi fagoo fi marii hirmaachisaa geggeessaa jiraachuun isaanii ni yaadatama. Hirmaattonni yaa'ichaa itti gaafatama waajjira pirezidaantii mana maree dhimmoota Islaamaa Itoophiyaadhaa kan ta'an Ustaaz Abubakar Ahmad dabalatee mariin biyyoolessaa dhimmoota kanaan dura itti walii hin galamin irratti mari'achuudhaan gara furmaatatti dhiyaachuudhaaf carraa kan uumu ta'uu isaa ibsaniiti jiru. Taateen kun seenaa waraanaa fi waldhabdee biyyattiin keessa turte keessaa baasuudhaan gara marii fi waliigalteetiin rakkoolee furuu qofatti akka biyyattiin imaltu taasisu jaamee kan jiru hoggaa ta'u nagaa mirkanaa'ee fi misoomatti biyyattii geessuudhaaf ammoo mariin biyyoolessaa akka murteessaa ta'uun isaa ibsameeti jira. Sababa balaa elniinootiin maatii Itoophiyaadhaa 56,000 deeggarsi maallaqaa taasifamuuf jaame. Maatiiwwan Itoophiyaa 56,000 tokko isaaniitiif doolaara 100 deeggarsi maallaqaa kennamuufiif akka jiru ibsamee kan jiru hoggaa ta'u elniinoon Itoophiyaa keessatti namoota miliyoona 4.6 irratti dhiibbaa uumuuf akka jiru ibsameeti jira. Elniinoon Itoophiyaa keessatti namoota miliyoona 4.6 irratti dhiibbaa uumuuf akka jiruu fi balaa kanaaf deebii kennuudhaaf jecha ammoo doolaara Ameerikaa miliyoona 50 akka barbaachisu himameeti jira. Dhaabbata mootummoota gamtoomaniititti dhaabbanni dhimma nyaataa fi qonnaa idil addunyaadhaa kan ta'e FAO'n Itoophiyaa keessatti elniinoon hongee fi balaa lolaa fiduu danda'uudhaan namoota miliyoona 4.6 ta'an deeggaruudhaaf jecha ammoo doolaara Ameerikaa miliyoona 50 akka barbaadu beeksiseeti jira. FAO'n akka ibsetti yoo ta'e yeroo roobaa kan ji'a waxabajjii irraa hanga ji'a fulbaanaatti itti fufee jiru keessatti balaa elniinoo irraa dhufuu danda'u dursanii tarkaanfii fudhachuudhaaf yeroo murteessaan gahaa jira jaameeti jira. Dhaabichi jijjiirama qilleensaatii fi rakkoolee walitti bu'iinsaa irraa madduun Itoophiyaan rakkoo jireenyaatii fi nageenya nyaataa cimaa keessa akka jirtu ibseeti jira. Hongee irra deddeebi'amu lolaa roobee yeroo isaa eeggatee hin roobne
akkasumas ammoo dhiqama biyyee oomishutummaa qonnaa irratti dhiibbaa akka geessisu gabaafameeti jira. FAO'n gabaasa isaa keessatti akka ibsee jirutti yoo ta'e El Niinoon rakkoolee kana caalatti hammeessuu danda'a kan je'ee jiru hoggaa ta'u keessumaa ammoo jiddugala kaaba ba'aatii fi baha Itoophiyaa keessatti roobni xiqqaachuudhaan hongii hammeessuu danda'a jedhameeti jira. Naannolee keessumaa kibba baha Itoophiyaa keessatti ammoo balaa lolaa dabaluu danda'a. Kunis ammoo qonna Itoophiyaa irratti balaa guddaa ta'uu danda'a jedhameeti jira. Sababa isas ammoo oomishni midhaanii biyyattii keessaa harki caalaan jechuunis ammoo 70% ol rooba bonaa irratti kan hundaa'e ta'uu isaa FAO'n akeekkachiiseeti jira. Akkasumas rakkoon kun horsiisa beelladaatii fi qonna jallisii irratti dhiibbaa geessisuu danda'a. Lolaan immoo bu'uuraalee misoomaatii fi lafa qonnaa mancaasuudhaan namoota qe'ee isaanii irraa buqqisuu fi rakkoo nageenya nyaataa daran hammeessuu danda'as jedhameeti jira. Gareen atileetiksii Itoophiyaadhaa shaampiyoonaa atileetiksii addunyaa irratti hirmaate Finfinneetti nagaan deebi'eeti jira. Gareen atileetiksii Itoophiyaadhaa shaampiyoonaa atileetiksii addunyaa irratti hirmaataa ture guyyaa har'aan tanaa jechuunis ammoo hagayya 12 bara 2026 akka lakkoofsa warra faranjiitti gama biyya isaaniitti nagaan deebi'aniiti jiru. Gareen atileetiksii Itoophiyaa shaampiyoonaa atileetiksii addunyaa umrii 20 gadi Ameerikaa Oreegonitti geggeeffamee ture irratti hirmaatan Finfinneetti deebi'anii galaniiti jiru. Itoophiyaan shaampiyoonaa kanarratti ammoo meedaaliyaa warqee 2 meetii 3 fi naasa takka waliigala ammoo meedaaliyaa 6 argachuudhaan addunyaarraa 5ffaa Afrikaa irraa sadarkaa 2ffaadhaan xumurteeti jirti. Shaampiyoonichi Ameerikaa Oreegon magaalaa Yuujiinitti adoolessa 29 hanga hagayya 3 bara 2018tti geggeeffamuun isaa ammoo ni yaadatama. Oduu xumuraatiin Trump sodaa Iraaniif rafee bulaa akka hin jirre amaneeti jira. Pirezidaantii Doonaald Trump sodaa haleellaa Iraan irraa kan ka'e konkolaataa nyaata deddeebisu keessatti dhokatee xiyyaara jijjiirachuu isaa ammoo amananii ka jiran hoggaa ta'u taateen kun kan mudate ji'a dabre yeroo walga'ii naatoodhaa Turkiitti geggeeffamee turetti. Miidiyaaleen akkaataa itti pirezidaantiin Ameerikaadhaa xayyaara tokkorraa gara xayyaara biratti dabre yeroo ammaan tanaa guutuu addunyaatti irratti bifa jechuu nama dandeessisu. Mata duree oduu isaanii godhatanii ka jiran hoggaa ta'u Trump gaazexeessitootaaf ibsa kennee jiruun tikii Ameerikaadhaa yaaddoon haleellaa Iraan jiraachuu waan maluuf xiyyaara jijjiirrachuu akkan qabu natti himeeti jira jechuudhaan ibsee ka jiru hoggaa ta'u Secret Service'n humna waraanaatu naan deemaa ture jechuudhaan ka ibse haala achi ture san pirezidaantii Trump imala biraa xayyaara biraatiin deemuu qabdanaan ja'aniiti jirus jechuudhaan haala yeroo san Turkii keessatti isa qunname ibseeti jira. Waan isaan naan ja'an gochuun qaba jechuudhaan dubbii isaa itti fufe pirezidaantii warra Ameerikaadhaa kun nageenyaaf jaamee konkolaataa nyaata deddeebisu keessatti dhokachuudhaan xayyaara biratti dabarfamuu isaa amaneeti jira. Oduun Trump haleellaa Iraan sodaachuun xayyaara jijjiirrate jiru ammoo kan dhaga'ame gaafa adoolessa 8 bara 2026 xayyaara Air Force One dhiisee konkolaataa nyaata fe'uun xayyaara biraatti dabarfamuun eega barame booda hoggaa ta'u Trump daqiiqaa dhumaatitti xayyaara jijjiirratee jiraatus ammoo kanneen xayyaara Trump keessaa bu'e irra turan balaaf akka saaxilaman godhamaniiti jiru jechuudhaan komiin irratti ka'aati jira. Trump garuu inumayyuu xayyaara inni daqiiqaa dhumaatitti yaabbate xayyaara waraanaatu balaaf saaxilamaa ture jechuudhaan waakkatee ka jiru yeroo ta'u Ameerikaan yaaddoo nageenyaa qabatamaa Iraan Trump irratti aggaamte akka turte qondaalonni biyyattiidhaa miidiyaa CBC'tti himaniiti jiru. Tikii Ameerikaadhaa yeroo walga'ii naatoo Istaanbulitti geggeeffamaa ture nama misaayila yookaan ammoo laawuncharii gateettirraa godhachuudhaan dhukaafamu baatee naannoo san ture argee akka ture gaazexaan New York Times gabaasee ture ka jiru yeroo ta'u hojjettoonni White House fi gaazexeessitoonni Trump waliin xayyaara Air Force irra turan yeroo Trump dhoksaadhaan konkolaataa nyaata deddeebisu keessatti dhokfamuudhaan xayyaara biraatitti dabarfamu beekanii akka turan barameeti jira. Sodaa Iraan irraa haleellaan natti aggaamamee jira jechuun pirezidaantiin Ameerikaadhaa muddama hamaa keessa akka jiran ibsameeti jira.
Egaan daawwattoota keenya miidiyaa keessa waliif TV irraa oduun isin biraan gaa ture kanumaan raawwadheetiin jira sagantaalee fi qophiileen hafanatti ufanii nagaan naa tura fayyaa de'a.